Ammaalittiin beeka ijoolleen sun achuma keessa tetteesseetuma soommana kan si dura furtee jirtu yeroo ati sammusaa fi timira kee qabattee dhufte lammaffaa deebiteetuma nama harkaa gurguruudhaan nyaachuu nama kuttibo. Baabaa barisiin tun gaafa duraatis kan hin taa'ii soommana keessa waliin fuunuu soommana booda wal fuuna. An soommana keessa halkan takkallee irra funuu booda tanarra wal lollee na jala adeemta. Jeesii qaradhu lakkee rakkoon qabu ayyoota nan fuunaniin heerumaalaan jettee anis akkasitti soommana keessa halkan takkallee kan hin rafne itti himee amansiise akkasi wal fuunee bara. Ni miti ijoollee sadeen yeroo furaa ooriitu takkaa fi achumattuu furuu jibbee. Ammaasa waan biraan jennee ni bar. Soommana kurnan boodaa kana firaasha tokko fudheetiin masgiida galee achi taa'ee ibaadaa godhaan jeen. Nama isaan keessaa tokko dhufee sambuusaa fuula kiyya dura jiru kanaan fuudha jeetuma harkatti laatu sita. Karaan fedheen deemaasiitu na gaafa ta'an jennaaniin isiinis eeba ranga baatee aruudaa tana anaatu qaalii sirraa qabaa karaan ansiin jee malee karaa ittiin feete deemuu hin dandeessu mee kar tokko deemi na laalinaan jedhe. Bin jabaannaanumaan dafeetumaan faatihaa waliin dhadheetuma Allahu akbar jeetumaan jilba qabadhee gajjee sambuusaa kiyya fudheetuma keessa keessa suuqqadhee siin jee. Anis garaan fedheen deemaatis kottuutti nama taatu harkaan na qabadhu jeetiin hin biraa deeme. Sambuusaan bitadhee dhufe firii tokko bicha irraa afaan kaa'adheetumaan bishaan gajadheetu. Guyyaa kiyya abba nu as gaa saan furaan nu geesse maal eegaa miti. Manuma keetti furraami. Lakkii boo sambuusaa fi timira keenya fudhanneeti masgiidumatti furra. Atummaan deem achitti furi aan asumatti fureettiin salaataaf masgiida dhaqa. Asumatti furtee masgiida dhaquudha boo achumatti furree salaatuu tura caala. Na dhiisi gaabiibi ati faana waa'ee nan achitti furuun feeneef takka takka beekta. Timira malee osoo sambuusaa nyaanni natti azaanan jetteeti. Lakkii boo waasanii miti ijoollee sadeen yeroo furaa ooriitu takkaa fi achumattuu furuu jibbee. Ijoolleen sunota maaliiti? Ammaalittiin beeka ijoolleen sun achuma keessa tetteesseetuma soommana kan si dura furtee jirtu yeroo ati sambuusaa fi timira kee qabattee dhufte lammaffaa deebiteetuma nama harkaa gurguruudhaan nyaachuu nama kuttibo. Duuba sun rakkoo maalii qaba saahibii? Maaliif rakkoo hin qabne rakkoo guddaadha qaba. Ijoolleen kan ifi furtee jirtu akka ati nama biraatti kennitee fursiiftee so'aban dalaganneef ceeteetuma lammaffaa si harkaa fuuteetuma nyaatti. Nama dila san keessaa asuma qofarraa fudhaniisa. Waana qofaa miti namuma hundaa waammeessuudhaaf achi tetteessi. Kolkolow baasuma ajaa'ibaas si qabate ijoolleen tan ajaa'ibaati. Soommana halkan 13ffaa akka wal gooneen sitti himaamee sirrii na dhageeffadhu gaa. Haya guyyaa kiyya abbaa mee itti fufi. Anumaa sambuusaa qarshii 50n bitatee karra masgiidaa ol seene natti azaananii beekta. Duuba ati akkam taate? Hangumaan timira nyaadhee bishaan dhugutti natti qaman ammas. Achi booda hoo? Sambuusaan bitadhee dhufe firii tokko bicha irraa afaan kaa'adheetumaan bishaan gajadheetuma tolfadheetuma salaata rakkaa tokko na dura salaatanii. Sambuusaa kiyyaas fudhadheetuma anis ol seeneetuma sambuusaa fuula kiyya dura kaa'eetuma duubaan salaata kiyyatti hidhadheen siin jee. Akkasittiin ijoollee shawwadinaan jiiga. Yoomin shawwadee miti obsigaa ganaa wal shawwaduu teenya nu lachuuti. Achiin booda hoo? Yeroo imaamni salaata xumuree salaamata baafatu ani isaan booda beektaa rakaa tokkoon naaf eessanii salaatu jira. Ijoolleen sun hoo? Isaanis salaamata baafataniitti beektaa bahuudhaaf karaa ulaa kana naafaan gaggaragalanii an boodarraan jira. Duuba si harkanii isaan? Eeguma isaan na bira gadoo dabru kaanii isaan keessaa tokko qubanatti allaatee kunoo tilaal yuuyyaan kan reefuun tana barbaannee dhabne jeen. Achii booda hoo? Kanuma isaan keessaa tokkummaas akki jeen kun olaal sambuusaa fuula isaa dura jiru kana inni isaaniif hin kenne jeenu barbaadee nu dhabee gizaa salaamata baafatan haa fudhatanii nyaatanii jeenuuf hambisuun dhabuu jeen. Kolkolow baasumaa bar achi booda hoo? Kanuma isaan keessaa tokko dhufee sambuusaa fuula kiyya dura jiru kanaan fuudha jeetuma harkatti laatu sita. Si duraa fuudhee duuba? Yeroo inni niin fuudha jee harkatti laatu anis miilumaanin duraachi hiise akka inni hin fuuneef. Achii booda hoo? Ammaas na duubaan naanneetuma gama kaaniin dhufeetuma niin fuudha jeetuma harkatti laatu seeta. Baasumaas si qabate har'a. Amma hoo ni fuudhe? Sambuusaa kana fuudhuu safaaxa si teessaati. Amma hoo akkam goote? Ammaas miiluma kanaanin duraachi hiise akka inni hin fuuneef. Kani salaata jirtu moo? Eegaa duuba akkamiin godhare? Achii booda hoo akkam goote? Ammaan tana dubbiin jabaannaanumaan dafeetumaan faatihaa waliin dhadheetuma Allahu akbar jeetumaan jilba qabadhee gajjee sambuusaa kiyya fudheetuma keessa keessa suuqqadhee siin jee. Ilma koo baga dhuftee kottu namaa sii mataa. Baabaa nama duraa walola wali qabnu hoo eega sommanni seene afoon wallaahi waliin jennee jira. Haa akkami amma hoo ka dhufee na himatu. Yuyyaa kiyya barka si himatu nama biraatii miti raaziyuma haadha mana keetiiti malee. Isii taatu nagee adhis baabaa. Isin lamaan maal irratti wal loltan duru? Lakkii waa wal hin lolle. Isin lamaan kun eega wal fuutan torbaan tokko qofa jirtanii maalitti si dhiiseetiin deema jetteeni isin lolta? Baabaa bar isin tun gaafa duraatis kan hin taa'ii sommana keessa wal hin fuunuu sommana booda wal fuuna. An sommana keessa halkan takkallee rafnuu booda tanarra wal lollee na jalaa deemta. Jee sii qaradhu lakkii rakkoon qabuu ayyoota nan fuuna niin heerumaa naan jettee anis akkasitti sommana keessa halkan takkallee kaan hin rafne itti himee amansiisee akkasi wal fuunee bar. Kolkolow tan isin ammarra wal dhabdaniin baanaa bar. Ammaasa waan biraan jenneeni bar. Sommana kurnan boodaa kana firaasha tokko fudheetiin masgiida galee achi taa'ee ibaadaa godhaan jeeni. Duuba isiin maal siin jette? Lakkii naan jetteeti kar tokkollee deemuu hin dandeessu manuma kana keessa hojii galla. Ati maal jetteen duuba? Karaan fedheen deemaa siitu na gaafata an jennaaniin isiinis ee baran gabaatee aruuzaa tana anaatu qaalii sirraa qabaa karaan an siin jee malee karaa ittiin feete deemuu hin dandeessu mee kar tokko deemi na laali naan jette. Ati akkam jetteerree? Anis karaan fedheen deemaa atis kottu itti nama taatu harkaan na qabadhu jeetiin hin biraa deeme.